jaalatamuu fi jaalachuu jidduutti kan argamu, wal amanuu yoo ta'u, wal amanuu fi wal kabajuu jidduutti kan argamu obsaa fi jaalala akka ta'e beeki. Namni obsa qabu rakkinni haga fedhe yoo jiraatellee waan jaalala dhugaasiif qabuuf rakkina isaasitti obsa. Namni tokko kan jaalatamuuf ga'umsaa fi beekumsa cimaa qaba osoo hin taane haalaa fi amala gaarii waan qabuuf hundaa olitti jaalatamuu ni danda'a. Maaltu beekaa? Namni ati bareedinaa fi istaayilii isaa ilaaltee kan filattu yookiin bareedumaa isaatiin sitti dhaaddata yookiin istaayiliin isaatu waan hin bareenne ta'uu danda'a. Nama tokko jaallachuu fi ulaagaalee sadii irraa ilaali. Tokko imaana qabaachuu yoo ta'u, lama obsa, sadii fi inni dhumaa kabaja siif qabaachuu isaa ilaalladhu. Kanaafuu waan hundayyuu kan caalu amala gaarii qabaachuudha. Fuula bareedaa parsantii 100% ol qabaachuu irra haalaa fi amala gaarii tokko qabaachuutu caala.